Akkam jirtu maatiiwwan milkii tuubii biyya keessa fi biyya alaa teessanii kan hordoftan milkii tuubii barnoota afaan oromoo haala salphaa ta'ee fi yeroo gabaabaa keessatti barreessuu akka dandeenyuu fi barnoonni kanaan dura barannee har'allee kan itti fufee jirudha. Kanaaf marree barumsa kana haala salphaa yeroo fi gabaabaa keessatti idduma teessanii barumsa kana barachuu warreen barbaadan lakkoofsa asii gadi isinii keenyee jirru kanarratti dawwaluudhaan nu quunnamuu ni dandeessu. Kanaaf marree karaa telegiraamii, karaa iimoo, karaa zuumii, karaa waatsaappii, karaalee kana keessaa karaa isinitti toluun nu quunnamuudhaan barumsa kana barachuu ni dandeessu isiniin jenna. Kanaaf marree warreen yuutuubii keenyaaf immoo haaraa taatan sabiskiraayib, sheer gochuudhaan nu cina dhaabbadhaa isiniin jenna. Barnoonni har'aa waliin ilaallu maxxantuu duraa kan jedhudha. Maxxantuu duraa jechuun jecha tokkotti hirkatee hiikaa jechaa isaan kan kennuu danda'u yookaan jecha sun guutummaa sanitti hiikaa sirrii kan dabarsiisuu danda'udha jechaadha. Maxxantuu duraa kan jennu jechoonni lama walitti dhufaniiti jecha akka tokkotti kan nu tajaajilan jechuudha. Kanaafuu dura galaniitoo jechi tokko osoo ittiin xumuramiin jechi sun jalqabatti galee jecha biraatiin walitti dhufeetoo hiika tokko dabarsuu kan danda'an jechaadha. Maal jenne maxxantuu jechuun jecha tokkotti hirkachuudha. Maxxantuu jechuun matuma isaatti hirkachuu jechaadha. Jecha tokkotti hirkatee hiikaa guutuu jecha sanii kennuu kan danda'u jechaadha. Ofiisaati garuu hiikaa kennuu hin danda'u. Kophaasaa dhaabbate jecha tokkotti maxxaneeti hiikaa guutuu kenna malee hirkatee jecha tokkotti hirkatee ergaa dabarsaa jechaadha. Maxxantuu kablaalaree maxxantuu duraa. Maxxantuu duraa jechuun jalqaba irratti jecha jalqabaa irratti hirkateetoo kan jiru jechaadha. Kanaafuu maxxantuu duraa jechuun isaan kun amma eessatti argamu? Maxxantuun duraa isaan kana wal kan jedhu kan asitti immoo al kan jedhu asitti immoo sab kan jedhu asitti immoo asittis sab kan jedhu jalqaba irratti argamanii jecha biraatti hirkatanii kan hiikaa kennanii jechaadha. Kanaaf marree tokko tokkoon kan waliin ilaallu ta'a nu duukaa bu'a. Wal quunnamtii, wal quunnamtii, wal qixxummaa, wal qixxummaa, wal gargaaruu, wal gargaaruu, haal duree, haal duree, sab quunnamtii, sab quunnamtii, sablammii, sablammii. Kana jechuun amma jechoonni kun lamarraa walitti dhufanii hiika tokko kennan. Wal jechuun walii jechaadha. Jecha walirraa jedhu dhufe. Quunnamtii jedhu immoo jecha quunnamtii jedhu. Wal quunnamtii hiika tokko kennanii jechaadha. Amma walii fi qixxummaa walitti dhufe. Wal qixxummaa, wal qixxummaa jedhee nu kenna. Wal gargaaru. Waliin jecha tokko gargaaruunis jecha tokko walitti dhufanii wal gargaaru. Haal duree, haala fi duree walitti dhufe jechaadha. Sab quunnamtii, sabaa fi quunnamtii walitti dhufe. Sabaa fi quunnamtii, sab quunnamtii jechuun odeeffannoo waa'ee saba tokkoo kan dabarsu jechaadha. Sab lammii kan jedhu immoo sabaaf sablammii, sabaa fi lammii jechaadha. Akkasii jechaadha. Wal cina, wal cina, yaadrimee, yaadrimee, gurdubee, gurdubee, kaalqabee, kaalqabee, namtolchee, namtolchee, wal deeggaruu, wal deeggaruu. Kanaaf maal jedhama? Walii fi cina, wal cina. Wal cina hiika tokko kennanii jechaadha. Yaadrimeen jedhu kun immoo yaada fi rimee walitti dhufu. Yaada rimee yaada wanta tokkoo kan ibsu jechaadha. Ijoo jechoota sanii, ijoo yaada sanii jechaadha. Gurdubee jechuun guraa fi dubee. Gurdubee jechuun dudduubaa jechaadha. Mana duubaa jechaadha. Mana duuba. Kaal qabee jechuun immoo qabee kallattii fi qabee jechuudha. Hangaa fi kallattii kan qabu jechuudha kaal qabee. Hangaaf kallattiin kan ibsamu kan fiiziksii keessatti baratamu jechaadha.
namaa fi tolchee, nam-tolchee, namaa fi tolchee. Nam-tolchee jechuun isa Ingiliffaan artificial intelligence jenna. Harka namaatiin wantoota garaagaraa hojjetaniitoo akka namaa bakka bu'ee kan hojjetu jechaadha. Wal deeggaruu kan jedhu, walii fi deeggaruu. Namootaan wal deeggaruu kan jedhudha. Kanaafuu tokko tokko isaaniitiin buufatni kun gidduu isaanii maal agarsiisaa? Hirkattuu jechaadha. Maxxantuu duraa kinoo asiinis maxxantuu duraa. Jechoota lamatu walitti dhufeetoo hiika tokko kenne jechaadha. Maxxantuun duraa sun itti hirkatee jechatti hiika guutuu kennate. Yoo inni kun hin jiraatu ta'e ofiisaatii maxxantuu of hin dandeenye rarra'ee hafeedha jechaadha. Kanaafiyyuu irra deddeebitan yoo ilaaltan dhaggeeffattan isiniif galuu danda'a. Kanaafiyyuu maarree warreen barumsa kana karaa Telegiraam, karaa Imoo, karaa Zuumii, karaa Wasaappiidhaan haala salphaa fi yeroo gabaabaa keessatti afaan Oromoo barreessuu, dubbisuu, seerota afaan Oromoo hunda adda baafachuu warreen barbaaddanii lakkoofsa asii gadi isinii keenya jiru kanarratti dawwaluudhaan nu qunnamuu ni dandeessu. Karaa isinitti tole karaa Telegiraamis ta'e Wasaappii, Imoo, Zuumii, Wasaappii karaa kamiiniyyuu nu qunnamuu ni dandeessu isiniin jenna. Kanaaf maarree barumsa kanattis dabalatee barumsa herreegaa, barumsa Ingiliffaa kanatti dabalatee barachuu warreen barbaaddan lakkoofsuma kanaan nu qunnamuu dandeessu. Barnoota biraatti aga walitti deemnutti nagaan turaa, galatooma.